Geessaa jedhe, narraa dabarsaadha, osuma gartee haya takkallee taate narraa geessaadha jedhe. Hoggaa itti gahe jaartii kiyya ammallee ka dhagaye sun ka ammallee hin beeynetti geessuun isaadha. Ka itti hin beeynetti hoggaa geesse ka dhagaye sun irra caalaa ta'uu mallee kunoo kajeelaa kajeelamaa jedhe ergamaan Rabbii salawaatullaahi wasalaamu alaihi. Kanaaf waa walitti himuun, khayrii wal yaadachiisuun, Hogguma maraa wal dammaysuun waan nurratti dirqamaa tokko jechuudha. Kanaaf maal jedha Rabbiin? إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون jedha. Mu'mintoota jechaan jedha Rabbiin isaanowwan jedhe hoggaa maqaan tiyya biratti dubbatamte jalaal. Hoggaa maqaan kiyya biratti dubbatamte wajilat quluubuhum jedhe. Kan ammallee kunoo qalbii isaanii laaftu sanii jalaal. Ka qalbii isaanii rifattu jedhe. Wa idhaa tuliyat alayhim aayaatu, waggaa gartee ammallee kunoo aayanni rahmaraamee maqaan Rabbiidhaa irratti dubbatame, wa alaa zaadatum iimaanan, gartee imaana isaan sanii fidaati jalaal. Wa alaa rabbihim yatawakkaluun jedhe. Ormi akkasii sun gartee ammallee kunoo isaanowwani Rabbii isaanii irratti hirkifatan sanii jedha Rabbiin. Warra akkasii Rabbi nu haa godhu. Warra aayanni Rabbii isa jiru Rabbi nu haa godhu. Warra gartee jiidhinni ammallee kunoo qalbii kun keessa kaa'ame Rabbi nu haa taasisu. Warra iimaanaa Rabbi nu haa godhu. Sifa mu'mintootaa hoggaa dubbatu Rabbiin akka kana jedha laal. Isaan akkanaa sanii jedha, muumintoota nama natti amane jechuun jedha. Isaan gorsee hoggaa gorfamanillee isaan ammallee rifachiisee jedha. Qaamtii isaanii ammallee kun bookii isaanii kun dhadhaabbattee akkasii qaamti isaanii rifattu kana, muumintoota warra natti amane jechuun warra akkasii sanii jedha Rabbiin. Warra akkasii san Rabbi nu haa godhu. Rabbiin iimaana nu haa seensisu. Taqwaa isaa Rabbi nu haa seensisu. Kanaaf obboleeyyan muslimaa, hoggaa maraahu muslimtoonni gartee hoggaa wal gayan, waggaa walitti dhufan, namni jechaadha hadiisa rasuulaa irraa salawaatullaahi wasalaamu alayhi ka beeku, kan aayata Rabbii irraa beeku, aayata takkaa fi lamallee taanaan walitti mallee kunoo walitti geesse wal gorsee khayrii irratti wal kaasuunsaa waan barbaachisaadha jechuudha. Rabbiin ammallee warra khayrii irratti wal kaasu Rabbi nu haa godhu. Warra wal dhaga'u Rabbi nu haa godhu. Warra gartee muumintoota warra ammallee kunoo jechaadha khayrii bolo khayriidha bololu Rabbi nu haa godhu. Iimaana gartee ammallee kunoo khayrii kan nu jaallachiisu, kan khayrii keessatti wal dorgomnu Rabbi nu haa kennu. Rabbi warra akkasii nu haa godhu. Maal jaa Rabbiin? Wasaari'uu ilaa maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samaawaatu wal ardu u'iddat lil muttaqiin jaa Rabbiin. Yaa muslimtoota jaalaa Rabbiin, yaa warri Rabbitti amantan, yaa man saddaqta Allaha wa rasuula, yaa namni ammallee kunoo Rabbiif ergamaa isaa dhugoomsite jedha. Wasaari'uu ilaa maghfiratin min rabbikum, qoriyaadhaa gartee itti daddafaadhaa qoriyaa jedha. Ilaa maghfiratin min rabbikum, gama gartee araarama Rabbii keessan irraa seesanitti wal dorgomaadha oriyaa jedha Rabbiin. Wa jannatin arduha as-samaawaatu wal ardu u'iddat lil muttaqin, ammallee oriyaa jedha. Kurfooftamtee jechuudha wanni sun warri. Iimaanaaf taqwaadhaan Rabbiin nu haa seenu. Rabbiin taqwaa isaa nu haa kennu. Warra gartee isa sodaatee jennanni kun isaa kurfoofte Rabbi nu haa taasisu. Warra gartee khayrii gama Rabbiitti dabarfatee gartee ka akkasii san Rabbi nu haa godhu. Kan guyyaa borii khayrii akkasii Rabbi nu haa dalachiisu. Maal jedha Rabbiin? Ammas mu'mintoota jechuun jedha. Walladhiina yunfiquuna fi sarraa'i wadarraa'i jedha Rabbiin. Isaanowwan jedha ammallee ka kennata kan kennatan sanii jedha. Kan ammallee gama Rabbiitti dabarfatan sanii jedha. Wagga kam? Fi sarraa'i wadarraa'i. Wagga gartee bal'inni itti jirtuu fi wagga gartee cinqii rakkina keessa jira illee jedha. Warra ammallee kunuu gama Rabbiitti achi kennatu sanii jedha, nama natti amane jechuun Rabbiin. Warra akkasii Rabbi nu haa godhu. Rabbi amantii isaan nu haa kennu. Isaanowwan gartee hogga bal'ina qabanii fi hogga ammallee kunuu jechaadha rakkinni illee itti jirtu ka achi kennatan sanii jedhe. Ammas yoo wal kaazimiina al-ghayza wal caafiina anin naas. Isaan awwan aara liqimsan san jedha ammallee. Isaan awwan hoggaa garte wal aaran, walitti aaran, waggaa wal aarsan ka irra walii kutan sanii jedha. والعافين عن الناس, isaan awwan gartee ammallee dhiifama guddatan san, ammallee kun dhiifama caalaa wagga gartee waa namni arrabsus, namni zallamus, namni midhus, Rabbi irra kaatanii irra waliif kennatan, ammallee Rabbitti irra walii dabranii gama Rabbiitti ammallee kun jechaadha, Rabbi irra barbaadan sanii jechaadha. Warra akkasii Rabbi nu haa godhu. والله يحب المحسنين, Rabbiin gartee warra toltuu carraaqu jaallataa jaalal. Warra toltuu carraaqu Rabbi nu haa godhu. Dalagaa ta'ii khayrii kana Rabbi nutti haa laaffisu. Dalagaa khayrii kana Rabbi nutti haa laaffisu. Rabbiin gartee ammallee kunoo jechaadha, munaafiqa san Rabbi nuun godhin. Munaafiqa Rabbi nuun godhin. Munaafiqa jechuun, obboleeyyan Islaamaa, nama gartee gubbaan Muslima fakkaate keessi isaa jechuudha waan biraa baatu, سبحانه وتعالى. Nama gartee gubbaadhaan amanee nama amanee ni fakkaata, waggaa dubbatus waggaa deemus nama amane fakkaata. Kanaaf waggaa gartee achi deebi'e immoo garaa isaa keessa jechaadha ammallee kun waa dukkana baate jechuudha, ammallee kufrii garaa keessatti baate jechuudha. Warra akkasii Rabbi nuun godhin. Isaan akkasii sun warra gartee hoggaa ammallee khayrii ammallee itti himame if duuba deebi'an san jelaan. Kan isaan hoggaa khayrii itti himame, kan gartee hoggaa khayrii itti himame qalbii isaanii goggoydeetti. فزادتهم رجسا إلى رجسهم jedha Rabbiin. Gorsi kunis yoo gorsites isaan san hin fayyadu jedha, ammallee kun gogina isaanii gogina irratti idaaf jedha سبحانه وتعالى. Rabbi gogina kan nurraa haa Rabbi nu haa jiisu. Rabbi nu haa jiisu. Rabbi nu haa jiisu. Maal jedha Rabbiin ammallee? والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين jedha Rabbiin. Isaanawwan jedha Rabbii سبحانه وتعالى, isaanawwan jajjabaatan jedha. Isaanawwan kara keenya keessatti jajjabaatanii mudhii jabeeffatan. لنهدينهم سبلنا jedha Rabbiin. Kai wallaahi isaan san ka qajeelchinii qajeelchina jedha. Kara kam? سبلنا jedha. Karaa kan keenya irratti isaan qajeelchinaa jedhan. Warra akkasii Rabbi nu haa godhu. Warra karaa isaa keessa jajjabaatu Rabbi nu haa godhu. لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Rabbiin immoo eenyu wajji jira jennaan, warra gartee toltuu carraaqan sanii wajjin jira jedhan. Hogga maraa'u isaanowwan ammallee kun toltuu carraaqanii waliin jira jedha. Warra akkasii Rabbi nu haa godhu. Nama ka gartee karaa isaa keessatti jajjabaatu Rabbi nu haa godhu. Yoo gartee ammallee karaa isaa keessa jajjabaatu yoo jennee akkanumatti dhiibne maali? Salaata ammallee kun ibaadaa isaa qabatanii jechuudha. Waan gartee Rabbiin irraa nama dhorge dhorgamanii, waan gartee Rabbii itti nama ajaje san itti dalagatudha jechuudha. Warra akkasii Rabbi nu haa godhu. Warra khayriin ammallee kun akka munaafiqichatti ammallee kun akka gaara koruu kana itti ta'a, warra akkasii Rabbi nu hin godhin. Warra khayrii isaa laaftu Rabbi nu haa godhu. Warra gartee karaa khayrii ammallee guddattuu xiqqaattuu isaa laaftu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi warra akkasii san nu haa godhu. Warra gartee halkanii guyyaa keessa khayrii carraaqatu Rabbi nu haa taasisu. Nama gartee ammallee jajjabina karaa isaa keessatti yaadu maal, obboleeyyan Muslimaa? Yaa obboleeyyan kiyya, yaa daldaltoota, yaa manguddoota. Wallaahi khayrii carraaquu jechuun bara imaana jechuun imaanni waa sadii malee hin argamu jedhan. Arrabaan eefaa لا إله إلا الله محمد رسول الله jennee arrabaan dubbatanii qalbiidhaan immoo ammas dhugoomsuu barbaada jallaan. Muuminummaa galti nama amantiin kun qalbiin dhugoomsuudha. وعمل بالجوارح, ammas immoo qaama ifiitiin irra gaa'e dalaguudha jala Rabbillaan. Imaanni kana sadeeniin argamaa jira. Warra imaana argatu Rabbi nu haa godhu. Warra imaanni isaa jajjabaatu Rabbi nu haa godhu. Warra gartee qawiyyii Rabbi nu haa godhu. Maal jedha Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم? Muuminni jabaan jedhu caalaadhaa jedha. خير من المؤمن الضعيف jedha. Ammallee kunoo caalaa muumina isa jabaatantu jedha caalaadha jedha. Eenyurraa? Muumina isa gartee lallaafaa sanirraa, muumina darree sanirra jechaadha. Nama isa gartee ammallee kunoo isa jabaatantu, isa imaanaan jabaasantu caalaa jedhan. Imaanaan jabaatee qaama isaatiinis karaa Rabbii keessatti if kennuudha jechuudha. Jajjabaachuu jechuun maal, obboleeyyan Muslimaa? Wallaahi eega amantii taate khayrii carraaquu, diiniin kun akka gartee wal ta'u yaaduudha laata. Guddina diyyaatu har'aan tan jechaadha. Nuti yoonif gartee salaatuma wayitii shanan gaggeeffanne, diinii qabnaa yoo jenne, warra jajjabaatu yoo jenne, nutti ulfaata xiqqoo. Maaliif? Guddina ammallee nu boodaa of boodaafis yaadu. Akka gartee diiniin kun nu boodatti illee guddatu isaa yoo yaanne, yaa qalbiidhaan yaanne, ittis immoo laffaan jechaadha. Rabbiin kan akkasiisan ammallee kun ammallee والذين جاهدوا فينا ka akkasiisan jechuudha. والذين جاهدوا فينا bar ka Rabbi isaanowwan karaa keenya keessa jajjabaatan jechuun isaanan bahumaa bar duniyaa guddifatuudhaaf, gartee akaafatuudhaaf, maal ta'uudhaaf jajjabaatan sanii qofaa miti osoo hin taane, innillee uumama gaariidha. Diinii isaatiif yaadu jechuudha. Hanga gartee ammallee kunoo qabeenya kan keenyaaf yaannu, guddina ammallee kunoo dinagdee keenyaatiif yaannurraa, isa gartee diin Rabbii akka wal ta'u yaadu jechuudha. Akka gartee diin Rabbii duraanuu wal ta'ee jira, akka si biratti wal ta'u yaadu. Obboleeyyan muslimaa, warra akkasii Rabbi nu haa godhu. Warra karaa isaa keessa jajjabaatee, ammallee imaana jabaa argatee karaa isaa irra kaa'amu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin bari yoo ni gartee nuti khayrii yaannee, diin kana guddee, diin kana yaannee jennee, wallaahi Rabbiin isaaf baay'ilama wareega isaati لنهدينهم سبلنا jira bar Rabbiin. Fuulduraaf illee ogaa nuti ammaan sana irratti jajjabaanne, wallaahi Rabbiin nu qajeelchuu isaa haqiiqa jechaadha. Jechi Rabbiidha waan takka illee irraa abdiinsa waan hin qabne. Rabbiin akka keenyaa miti, ogaa haasa'e ammallee kun jechaadha kan diiguudhaa miti. Rabbiin waan haasa'e san, waan dubbate san bakkaan ni ga'a. Wallaahi amantii akkasii Rabbi nu haa kennu. Amantii jabaa Rabbi nu haa kennu. Amantii jabaa Rabbi nu haa kennu. Kan gartee imaanni isa keessa kaa'amee, gartee obboleeyyan muslimaa, bolola gartee diinii kan Rabbi nu keessaa kaa'u. Bolola diin Rabbi nu keessaa kaa'u. Bolola diin Rabbi nu keessaa kaa'u. Isaanawwan jechuudha ammallee kun jira mujaahidtoonni jira isaanawwan gartee وجاهدوا jira Rabbiin. وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم jalaal. Jajjabaataa qabsaa jedha. بأموالكم وأنفسكم, horii keessanii fi lubbuu teessaniin jajjabaadhaadhaa jira Rabbiin laal. Horii keessaniif lubbuu teessaniin jajjabaadhaa itti qabsaa jedha. Maaliif? Nama qabsaa'e bar wallaahi Rabbiin ummallee kun jannata isaanii kun fedhaa jechuudha. Jannanni hedduudha eenyuufi nama karaa isaa keessatti qabsaa'eef kurfifamtee jirti. Warra akkasii Rabbi nu haa godhu. Warra jannata sanallee argatu Rabbi nu haa godhu. Warra khayriidha ammallee kun jechaadha saammatu Rabbi nu haa taasisu. Nama khayriidhaaf deebitu Rabbi nu haa godhu. Nama diiniif deebitu Rabbi nu haa godhu. Imaana jabaa Rabbi nu haa kennu. Jaalala waliis Rabbi nu haa kennu. Jaalala jabaa Rabbi nu haa kennu. Jaalala obboleeyyan muslima Rabbiif jecha wal jaalata Rabbi nu haa kennu. An Rabbiif jecha hunda keessan jaalladha, akkam jettan? An Rabbiif jecha isinin jaalladheetin jira. Wallaahi nama agartee ahalii لا إله إلا الله ta'e, nama gartee diin islaamaa qabu, wallaahi an muslimaa fi muslimtitti bakka isaan jiran hundatti ammallee kun jaalladheetin jira. Inshaallah isinillee Rabbiin haa jaallatu. Jaalala walii Rabbi nu haa kennu. Jaalala walii Rabbi nu haa kennu. Jaalala walii Rabbi nu haa kennu. Maal jee? Warra hasriin salaan, warra magriiban salaan, isin kasaaraa addunyaa dhabuu miti bar, diinagdee dhabuu miti bar, isininnaa dhabuudha Rabbi kasaaraa jiru. Isininnaa dubartii isininnaa dhabdee, manguddoo isininnaa dhabdee, takkatti ganda keessa bilaashii jettee meeqatti Rabbi isininnaa godha barsiisu. Abbaa warra isininnaa waliin barree Rabbiin isininnaa godhu nu barsiisu. Isin immoo warra masjiida kanaa, warra diinii isininnaa irratti dubartii keessanii, ilmaan keessanii wajjin warra sii qabu Rabbi isin taasisu. Rabbiin maal jedha? سابقوا بالخيرات, obboleewwan keessa سابقوا بالخيرات Rabbiin nu haa taasisu. Isininnaa kana keessatti ijaa Rabbiin nama dura bu'u jira. Bar Rabbiin nama darree bari fedhu bar. سابقوا بالخيرات. سابقوا بالخيرات, dubartii سابقوا بالخيرات taat. Manguddoo سابقوا بالخيرات taat. Shabaaba سابقوا بالخيرات taat. Maali Rabbiin akkana jedhu? ظالم لنفسه ni jira bar. Namni hadiisaa Quraanatti hin fayyadamne nama lubbuu isaa miidha. Namni filimnaatti hin fayyadamne nama lubbuu isaa miidha. Manguddoon immoo filimnaatti fayyadame, sabaanni filimnaatti fayyadame سابق بالخيرات ta'a. Obboleewwan kiyyaa, سابق بالخيرات ta'uu qabna. Nabi Muhammad hadiisa Bukaarii keessatti maal jedha? نحن الآخرون السابقون يوم القيامة. Nuti warra booda argame jedha. Uummata duraanii keessa nabiyyoota ergamee jennaan, Nabi Muhammad booddee ergan. Isinuu ni beektan. Quxisuudha jechuudha Nabi Muhammad. Quxisuu ni beektanii? Quxisuu booddee nabiyyootaa. Guyyaa qiyaamaa immoo anatu dura bu'a jedhe jannatatti ummata kiyyaa wajjin. Eenyu warra akkana? Warra isliminnaa qaban. Eenyu warra akkana? Warra istiqaamaa, warra diinii irratti ragge, dubartii diinii irratti raggaate, duruba manguddoo diinii irratti ragge, barattoota diinii irratti ragge, darasaa diinii irratti ragga'e. Numa kana nama biraatii miti bar. Obboleewwan keenya, numa kanatu guyyaa bori jannata rahmaan dhaala. Insha Allahu ta'ala warra jannata rahmaan dhaalu Rabbiin nu haa taasisu. Du'aa'ii kan keenya eega soomanaa awwalarraa kaafnee isinii kadhannee, muslima addunyaa gubbaarra jiru kadhanne, Rabbiin nuuf haa qeebalu. Akkasumatti immoo warra miftaa fudhatee jannataan banatu Rabbiin nu haa taasisu. Warra miftaa dhabu Rabbiin nu hin taasisin. Laa ilaaha illallah kanatu bar miftaahul jannat, laa ilaaha illallah dha bar. Wanni jannatatti hin banatan guyyaa borii maal? Laa ilaaha illallah dhaan banatan. Laa ilaaha illallah kana ammoo isi afaanii qofaatii miti bar. Isi isliminaa fi jabeeffatanii hunda aqiidaa 12tti hojjetan. Aqiidaa 12 jechuun isliminaa shanan, imaana jahan, isaanaa wajjin meeqa? 12. Kana warra kanatti fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. Namni gariin osuma kanatti hin fayyadamin dubartii irraas addunyaa irraa kuuchu danda'a turan. Manguddoo irraas oduu aqiidaa 12 waliin bariin addunyaa irraa kuuchu. Sababa irraas meeqa kuta, obboleewwan. Isliminaa kana Rabbiin nuun fedhe. Yaa obboleewwan kiyya, karaa dheeraa deemuuf deemna. Deemsa dheeraa deemuuf deemta, yaa dubartii Islaamaa. Manguddoo Islaamaa. Deemsa dheeraa deemuuf deemta. Yaa shabaaba keenya, deemsa dheeraa deemuuf deemna. Deemsi dheeraan deemsa kam? وهي القبر, qabiriitti deemuuf deemna. Siraaxarra malleen kunne miirra nafsiitti yoo islimnaan kan kee tolte, فلحت فلحت ونجوت من عذاب الله، فلحت بالجنة, جنة milkoofte, ونجوت من عذاب الله, kitaaba Rabbi irraa najaa baate. Yaa dubartii islimnaan kee tole, yaa dubartii istiqaamaa argatte, ragga'iinsa argatte, yaa shabaaba ragga'iinsa argatte, yaa manguddoo ragga'iinsa argatte, azaaba Rabbii irraa najaa baate, jannataan milkoofte. Warra jannataa milkaa'e, azaaba Rabbii irraa najaa bahu Rabbiin nu haa taasisu. اللهم اجعل هذا اجتماعنا اجتماعا مرحوما يا رب العالمين، وتفرقنا تفرقا معصوما يا رب العالمين. ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه, Rabbi nu haa taasisu. Gargar bahiinsa keenya immoo gargar bahiinsa milkii Rabbiin nu haa taasisu. Kageera gargar baane islimnaa keenya jabeeffannu Rabbiin nu haa taasisu. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه, namni jajjabaate lubbuma isaatiif. Warra ogumaa beekee qabriin na eega jee, warra islimnaa jabeeffatee qabatee akkamitti aadaa isaa Quraanaa keessa jiraatu Rabbiin nu haa taasisu. Haajaa muslimtoota addunyaa irra jiran Rabbiin haa baasuuf. Du'aa Hamzaan kadhattee fi ka manguddoon kadhattee ka'anillee kadhadhee Rabbiin nurraa haa qeebalu. Warra immoo soommanni isaa irraa fuudhame Rabbiin nu haa taasisu. أستودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.